Ebla 15 guyyaa yaadatamaa, guyyaa seena qabeessa, guyyaa goota hundumaa. Guyyaa yaadatamaa, guyyaa seena qabeessa, guyyaa qaroon 10 nurraa ta'an aarsaa, hayyoota jajjaboo seenaa isaan faarsaa. Dhimma sabaaf osoo imalanii shiftaa Soomaaliyaan boolla tokko dhumanii. Shiftoonni Somaalee warri akka feetee eenyummaa jilaa laayyoo dhaseete amantii qoqqooddee adda isaan baasuu kan feete ajjeeftee kan feete hambisuu lubbuun jiraachuuf ni argatan carraa achi baha muslimni warra kiristaanaarra jedhanii itti wacan gootota dararaa lakki adda hin baanu obboloota keenyaarra duunuu jiraannu wal faana hiriirra yaadicha jiraa karatti hambisan wal faana hiriiruun iddoo tokko dhumatan hadhaa du'aas walumaan dhandhamatan dhiigni gootota walitti xinniqee hinjii amantii of gidduu dhiqee lafee isaanii walitti cabsanii tokkummaa Oromoo hundeedhaan dhaabanii irbuun nuti qabnu irbuu shinnigaa tokkummaan Oromoo bishaan miti dhiiga goota akka Magarsaa seenaatti dubbataa gootummaa isaaniin dhaloonni dhaadataa tokkicha qixxee kumaa maaliin sitti himaa jabaa harkaan laanne goota akka Abboomaa goota yaanni tulluu isa dhugaanaallee seenaan si yaadata irra aanaa qatalee jaalfalmataa Umariif jaalgadaa gammadaa warra lubbuu oolfatuuf nyaachuu dide waadaa jaalfaafam dooyyoo jaalmarii galaan irbuu sabaaf jecha boolla tokko galan goota akka yaggazuu fakkii akka taaddee goota akka keessanii eessaan harka barbaadee jaalladdachoo boruuf jaalladdachoo mul'ataa hegeree dhalootaaf warra boce mul'ata turreen keessa ifaadha harrayyuu ni mul'ata akeeka ganamaa isa goonni saaqi dhalootaan tikfamaa lafee isaaniitiin irbuun haaroomaa kaayyoon keessan dhugaadha dhugaan karatti nafu mulleen irra hiriirra hamma bilisummaan dhufu caba lammii okkolaa cubbuu lammiirraa qolaa aantummaa eenyumaaf qaban warra mul'isan tola goota akka keessanii dhugaan keenya nuuf gala gaafa roorroon jabaatte nutti hammaatte barri of itti baduun nu oolfate dhiirri jaallawwan qabsoo warri sabaabbee amantiin addeen boo bu'aa xiqqoonis ta'ee haadhoon ganu jechi koo dhugaadha kun sobde jettu taanaan shinnigaan naaf ragaadha eegaanu hafuura warra kalee ammayyuu baafannaa hujumuu hargansuu isaanii arrallee argannaa walii kee jabeeffadhu hafuura tokkummaa dhaaltonni warraaqsa kalee warraaqtonni inni arraa imaanaa abboota keenyaa keenyaa inni hadaraa anuu sin abdaddaa atuu garaan hirtu diina kee jeeftee akka allaatti soortu arraas akkuma kalee gootota agarraa warra lubbuun qusanne dirree oromiyaarraa gootni wareegama akkuma kaleessaa mooyii ilma tufaaf goota akka adamsaa qataleen ilmaan sabaa warri lubbuu hin qusanne wallisaa jaamjiisaaf makoobilii dhabne akkamiin dagannaa goota akka jaarroobaa hayyoon kee hin hafu nuutu galmaan gahaa jabduu garaa hin irree ishee lubbuu laatu yoomiyyuu sin daganne ittuu koo ayyaantu seenaa taaddasaaf olii ilma durumaa nuumee qadhamne ijoollee kumaatama aarsaa keessaniin Oromoon bilisoomaa yaalolaan ammaammoo ilma abbaa qalaadii fichuun biyyaaf abdii arrallee lubbuu dhabdii atillee sin daganne guyyaa guraaraa lataa gumaa dhiiga keetiin humaatu baafata jabduu kibba keessaa isee diinaaf yaaddoo arrallee si yaadanna jaalbillisee diidoo keenya kumaatama himeen fixu'anii keenyumaafan kaase maqaa jaraa kaaseenii qaxileewwan koo warri sabaaf kuftanii tarree goota kalee warri dhaabbattanii keessa onnee keenyaa siidaa dhaabbattanii hayyoon keessa dhugaadha dhugaan galma qabdi amma galmaan geenyu hin kutannu abdii gumaa goota kalee isa goota arraa warri lubbuun jiru akka nyaanni hadaraa iccitoota kaayyoo ejjabee ilmaan aayyoo aarsaa isin kafaltam yoom ta'e laayyoo gootummaa keessantu nu keessaa didichaa diina lammii keenya hundinaaf fonqolchaa meeyaa Oromoo koo nu keessaa fi alaa kaanii haa falmannu falmatutu nuuf alaa orummaan hammaattee lammii kan koo fixxee hin ilmaan keenya morma sitti citte ola deemaa lafaa dhufaa ajjifamuu dubartii ulfaa Oromoo koo kanarra maaltu dhufaa hadaraa Oromoo koo harka wal qabaddaa xiqqaa guddaan kaa woboo cinaa dhaabbaddaa irree tokkoon kaa biyya keessan falmaddaa yoo waliin kaate bilisummaan dhiyoodha hireen Oromoodha irree Oromoo keessaa argamtii irree kee jabees yoos bilisummaan dhufti irree kee jabees yoos walabummaan dhufti